Ashama akkam jirtu hordoftoonni Qiddoo YouTube marti keessan Qiddoo YouTube subscribe like gochuudhaan na jajjabeessaa isiniin jedha. Egaa yeroo darbe keessaa Ermeellaa fi Abiraamii biraankiidha malee kan isaan hojjetanii irraa gargar hin baatu jennee dubbachaa turre. Sanaa booda immoo karaa toora TikTokii egaa waan hin taane hojii isheen hojjechaa turte hanga lubbuu kiyyan balleessa jettutti keessattuu karaa teelegiraamii barreessitee galakkisaa turte jedhameetu jira jechuudha. Kana gidduutti immoo kaleessa Biinii fi Hiyyuun akka dhaqanii dabdaabee barreessitee fi deemtee argataniitu ammoo viidiyoo sattaanuu nuu fidaniitu jiru jechuudha. Egaa obbo Abiraam jechuudha haala kananii natti hin fakkaanne ture gaafa ishiin ani kana booddee hin barbaadu jireenya kee keessaa bahuun qabaa doorsisni baay'ee narra gaheera gaafa ishiin naan jettu anis tole jedheenanii namni ishii gaafa'es immoo hin jiru. Inni biraa immoo Biinii fi Faranjuun baay'ee tokko ishii gaddisiisaniiru. Bakka isaanii kanaaf arra dhiifama jechuun qabu isaanis waameera. Ishiinis immoo isa TikTok irratti bochuu kanneen argaa ture. Namoonni baay'ees immoo karaa teelegiraamiitiin meerre Ermeellaan maaliif baddee naan jechaa turtanii naa barreessaadhaayi. Kanaaf iyyuu egaa jedhaniitoo turan jechuudha obbo jalaan dhumneenii jechuudha. Sababni isaas immoo egaa bilbila kaasuu diddeetti jedhaniitoo jiru. Sobaadha bilbilli natti fakkaatu. Itti walitti dhufeenyadha natti fakkaata. Itti walitti siquudha namni maalluun jedhaadha natti fakkaate. Inni immoo jalqabayyuu jireenya ishee keessaa akka ishiin baatu hin barbaadu. Wajjin fataa itti yaadee jedhanii ture yeroo darbe. Itti yaadde deebitee fitoo jirti. Sanaa booda dhuftee jechuudha. Erga dhuftee booddee gaafa dhuftu isatti maramte dhungattee ofitti qabdee imimmaan shororor gochuu jalqabde jechuudha. Abiraam kun jechuudha maal qabaa dubartoonni yookiin immoo shamarran akkatti jaalachuu danda'an? Luuttaan maal jette? Ani wabii hin qabu, ana Abiraamitti hin deebi'u, borsii wanti kun natti deebi'a jette. Mucayyoon dhugaa isheettidha isa rabbii isa dhugaa garuu immoo jechuudha Ermeellaa dubaraan dubartiin hin dhuftiin sobadha. Ermeellaan Abiraamiin gadi dhiistiin sobadha. Ammas immoo yoo akkasitti boochee dhugumaa akkasittiin bilbila jalaa kaasuu diddee amma yoomitti akkatti boochi moo barbaree wayii ijatti sukkuumattee dhufteeti. Mee jechuudha kuni safuu guddaadha. Safuu guddaa dhiira haadha manaa qaburraa jaalalli na qabedhanii addabaabayitti addunyaa hanga argutti yeroo akkana ta'anii salphinni kana caalu maaltu jirame? Yeella'uun kana caalu maaltu jira? Maa inni bilbila maaliif hin kaastu yennaanii bakka hin barbaanne simmeetiin koo addadha. Bakka simmeetii koo kana himachuu hin danda'u kanumaaf jedhan bilbila kaasuu dhiise malee wanta biraa miti. Anis immoo akka kanatti natti ulfaata dheeyyaanne gaafanii jireenya kee keessaa bahu akkanas taa'e dheeyyaanne ture. Maa bocha reeshi maaf akkas taatammoo jennaan qubummaan natti dhagahame. Ani namaan hin qabu si faana waan baay'een dabarse. Kan akka keetiin jiru jireenya koo keessatti erga ati dabalamtee waan baay'eetu naaf ta'e waan baay'eetu wallaa qixxaate si dhabanii jiraachuun in ulfaata hin jettu seetanii ajaa'ibam dhugaa rabbii ijoolleen achi gubatanii cincaanii keessattuu jechuudhaan beektu jechuudha. Faranjiin ammam akka ruuttaadhaaf yaadu jechuudha. Biiniin jechuudha. Isa biraan immoo jechuudha dirqamaan ijoollee fidee dhiifama gaafadha. Anis dhiifama gaafadha. Maal dhiifama gaafatu? Baa gaa'ilaa namaa gidduu bayi buqqa'ii jedhanii malee wanti jedhaniin hin jiru jechuudha. Ati erga barbaaddee edda sagaagalummaa sitti tolee bakka mirga keetii jechuudha. Namni kan itti tolee kan barbaade faana jiraata waan ta'e wajjin hin jiraadhu. Bakka maa gochuun hin dandeenyu nuti jechuudha. Mucayyoon hanga kanatti hanga boochutti hanga kana hanga dhangalaatee ijji muluun diimatee funyaan muluun mangaagaan muluun osoo boo'u namni viidiyoo waraabee xumura osoo iyyee jedhu
abbaa manaa namaatti himu, abbaa ijoollee abbaa daa'ima qabutti himu. Amma nu gowwoomsitu moo amma Abiraamtu kun jechuudhaan saba kanaa hordoftoota gowwoomsamoo of gowwoomsame? Isa biraan iyyuu immoo hiriyoonni koo wanta ta'e hin beeku isaan sinitti himu, ati hin beektu wanta ta'e akka jaalalli ishii qabe hin beektu, akka jaalalaaf jette akka ittiin bu'achu hin beektu, of haxooftee of sukkumti miidiyaarra teessee argitan yoo ta'e karaa tiktookii jechuudha. Waan ibiddi wayii keessaa ibiddi wayii gube fakkaata jechuudha. Araara nuu godhi uumaa koo, araara nuu godhi. Abeetuu gana kan kana caalu jira. Namni jiru waa arga jechaan dhugumaadha. Biyya keenyaaf dhugaa araarraa ta'u. Araara duwwaa kan nama barbaachisu jechuudha. Ana kan hin jedhu hanga yoomittis karaa sii ta'a, hanga yoomittis jireenya sii ta'a Hermeellaa. Abadan sin gammachiisu, tokko bu'aa tokko hin gammadaan soba. Imimmaan namaa ibidda dhugaan siniin jedhe. Keessattuu jechuudha imimmaan namaa, dafqi namaa, dhiigni namaa, wantoonni kun sadan karaa namaan dabarsan. Abadan naman ta'an gaafa wantoonni akkanaa namarra jiraatan jechuudha. Mucayyoon kun akkasittiidhaan iyyeeyyee. Ajaa'ibaa! Ho! Bakka sayyuu yoo wanni ta'een bu'een akkasittiidhaanii simmeetii keessan galiinii yaada kee ibsadhu nutti himii. Nuti obboloota keetii situ nurraa fagaatee gara keenyatti deebi'i, nu faana jiraadhu, nu faana hojjedhu jedheen kaa obbuu fakkeessan dhugum fakkeessa lakkaan. Achi booda ishiin hin barbaachisu nan deemuun qaba. Wanti biraas immoo wanti sin nagaddisiistanii yoo jiraateyyuu dhiifama sinii godheeranii jettee jechuudha kaa. Osoo mimmaan ishii dhungureessitu yookiin diraamaa hojjetti fakkeessuudha isa dhugaan siniin jedhe. Akkattiidhaanii yoo ta'e malee hin argadhu. Namoonnis akkatti yoo ta'e malee hin argattu yoo lafa boccooxxee booche malee yoo watwaatte malee warri jedhanii hin jiru jechuudha. Deeggartoonni ishee jechuudha. Deeggartoonni hafuuronni jechuudha hamoon warri hedduu baran. Mucaan akkam akka gubdan, akkam akka waaddee, akkam akka ruuttaatti, akkam akka boochifte ganaa boochate ganaa gaansiin jedhe ganaa boocha jechuudha. Abiraamis immoo jechuudha inni Hermeellaadhaan argitanii gaafa ishiin bilbila cuftu inni miseeji barreessaa ture. Gaafa ishiin maal jettu inni barbaadaa ture, bilbilaa ture, geggeeddaree bilbilaa ture. Takka bilbilli kee banaadha. Takkan kaas takkan cufta jechaanii ture jechuudha. Dhimma ishii qabachuudha inni mee dhimma ishii qaba hin hordofaa. Nama gaariidha jedhe, qajeeltuudha jedhe. Amma nuti sinnitti ammina hin qabdu jedhe. Namni immoo maaliif hanga kanatti ishii xireeffate hin beeku jedhe. Ishiinis immoo waan baay'ee narra ga'ee jette, doorsisa baay'ee narra ga'ee jette. Kana hundumaa jedheen kana filadhee jette. Hin ulfaataa akkanas na taasisa jedhees iyyaannee jette jechuudha. Ishiin kun immoo addumatti ibsatteem jaalala. Isgoo ani dhugaan siniin jedhan dubartii dhiiraaf jettee bochuu dhugaa dhiifama naa godhaatii nan taazabina malee jechuudha. Ani dhugaa dubbachuudhaaf akkattan ishee taazawu jechuudha. Jaalalli qixxeedha. Bakka ani jaaladhee dhiira sanaa inni nan jaalatu taanaan faayidaa hin qabu. Obbo Fakkoonis immoo hin jaalatu baay'ee tokko jechuudha. Baay'ee amma naguma jettee boci ana wayii kan hin jedhu jechuudha. Waaqa masuu bartee laataa moo akkam hoo si faana rafuun qabachaa jirtem, si jala buluun qabachaa jirtem. Dafii kottu gooftaa kooti, dafii kottu, dafii kottu. Dubartoonni magaalaa Finfinnee keessa seentee muluun ishiyyuu maraatota duwwaa jechuudha, marzoota duwwaa jechuudha. Gaa'ela namaa jeexxuu, dhala namaa bittimsituu, haadha manaa namaa boochiftuu,
gadadamtoota habaaramtoota jechuudha isin hafuurota bara dhumaa dhugaa warra miliqanii hojjetan warra dhokatanii hojjetan omaan beeknu nuti hiriyaadha jettanii akkana sixxanii jechuudha. Hirummaan akkana miti. Hiriyummaa in iyyaadina goddanyinnat iyyaadina soba dhibbatti soba kun jaalattee dhabdee fedha ishii raawwachuu diddee dhabee jechuudha. Simmeetaawwan ishiis mataa ba'ee namni tokko immoo kan akka simmeetaawwi foonitti immoo nama ajjeesu immoo hin jiru isa dhugaan siniin jedhe jechuudha. Garuu namni amantii qabaachuu qaba kadhachuu qaba bakka foonii hafuura qulqulluutii ol ta'uu qabu bakka tasgabbeessuu of hidhuu of qabuu hin dandeessa. Inni kunis immoo ati of gallakkifte of hiitte of kennite miidiyaa irratti mee akkaatamatti ishiitti agarsiisaa turte jechuudha. Mee ilaalamee dhaqaati viidiyoo dhumsan akkaatumatti ishiinii luqqeettuu namichaatti hirkattee ta'aa turte ilaalamee morma jala seente jechuudha. Kana jechuun akka biyyoota alaa sanatti sagaagalteetti jechuun hin danda'amu. Dhugaan siniin jedhe inni ishiin amma sana muluu booche waan tokko natti hin dhaga'amne ana dhugaa. Inni namni boo hin jaaladhu inni namni boo hin danda'u garuu kan ishii waan tokko natti hin fakkaanne maaliif akkas ta'e garuu hin beeku. Dubbii sobaati kaa maali dhimma mataa keetiit akka barbaadde ta'e dhugaa akka barbaadde ta'e kun amma meesin gaddisiisti waan tokko nan gaddisiistan gadaa gara galtu osoo kan koo ta'es akkasumatti na bochifti miti dhugaan siniin jedhe bakka ruuttaa bu'ee yeroo of ilaalu osoo ana gidduu seente hojjedha dhugaan siniin jedhe. Kanaafiyyuu gadi gara galtu. Abrahaamis yoo barbaadde gadi gara gali ruutaan in argattu akkatti otoodhuma akkatti cubbeen tala kana kana taphattuu in argattu. Maal gootee chaba qadeemuun qabattee jechuudha fakkeessa diraamaa biraankii ishee jechuudha. Difamsini qo'eettee utaaltee biraa gadi baatee jechuudha akkasittidhaan. Abshirin gaddiinaa warra achi jirtan isaan quba wal qabu waliin jalala dabarsaa jiru. Meeruu qoturee ilaalee nani of ilaale jetti malee jechuudha. Yaada ishiitti dhimma ishii dhugaa rabbi booyi akka nama bochiftetti siyaa bochisu ammayyuu bakka maa bochiften tala namaa maa rakkisten tala namaa eddamee ati dhuftee mee gaa'elli ruuttaa fi gaa'elli Abiraam ijaa gurra dhabee walitti deebi'uu dhabee walirraa faffagaate ergasii meentalli nama garaa kutatte maala ammas tatoo maal ofitti qaqqabdatoo aboochuu maa barbaadde aboochuu dhimma baasee jechuudha. Dhugaan siniin jedhe fedha ishii waan qabuuf malee Abiraamii namni tokko fedha isaa hin qabu ta'eera taanaanii iddoo isaa ga'uu dhiisaate jechuudha. Waanuma isaa maquma isaayyuu hin barbaadu waan fedhii ishii qabuuf hin bilbilaaf komentiin barreessaaf ayizoosh jedhaan jechuudha. Gaa'ela irratti gaa'ela naasa kana siniin jechuun jaalladha. Gooftaan koo sinaa eebbisu eebbifamaa hordoftoota kiyyaa dinqiidha silaa waan ajaa'ibaa argina kana kaa gooftaan koo sinaa